Dhaqee manni murtii isa gadi hin lakkisu. Maaliif? Waan bilisummaan hin jirre, waan haqni dhugaan hin jirre. Ka himatu mootummaa, ka hidhu mootummaa, manni murtii mootummaa. Kanaaf saba keenya silaa kana jala baasanii mana murtii walabaa, waraana walabaa, poolisii walabaa kana ijaaranii dhaloota ijoollee keenya qabeenyi nuti dabarsuu barbaannu bilisummaa fi walabummaa. Bilisummaa fi walabummaa caala ilma namaa wanni barbaachisu hin jiru. Namni ka baratee biyya barsiisuu danda'u, ka hojjetee sooramuu danda'u bilisummaa bilisummaan daangaan biyyaa eegamudha. Bilisummaan namni waan sammuu isaatti yaadu, waan ofiitti amanu hojjetee uummata tajaajiludha. Kana dhaloota dhaalchisuu qaba. Akka qabeenyatti qabeenyi ilma namaa kana caala jira jedhee yaada. Uummanni Tigraay, hooggantoonni Tigraay dhaloota isaanii, biyya isaanii bilisummaa fi walabummaa, birmadummaa dhaalchisanii jira. Kana Keelloon uummanni keenya kanarratti yaaduu qaba kan jedhuuni yaada Effeene.